አላህ አስታራቂ ኢማሙ አለልሽ አንድ ሰው ነፍሴ አትጨነቂ ኢማሙ ሸፈዓ የሚሆንሽ አንድ የለም ከነቢ ሌላ ኢማሙ ሸለሞ ያኔ ጭንቅ ሰዓት ከአላህ አስታራቂ ኢማሙ አለልሽ አንድ ሰው ነፍሴ አትጨነቂ። Ani teeti jedhi jedhi. Maali eega jala dhiisa? Warri akkamitti hin kennine? San warra gaafadhu gama ana na galchisi. Warri yoona TikTok irrattuu silaalee dadhabee jira, intaluma tan akkam goone jechaa jiran. Warri warra galchu. Akka anaa kun dhufee kennine warra gaafadhu. Mucaan kun mucaa diimaa sanii kennaa jetti maazariin amma osoo itti agarsiisanii. Shuur kan akka isiin jettu. Sana jara amansiisi, garuu ana ammoo hin kennaniin sirri. Waan yaada kiyyaa bakka. Maal jara amansiisin maali? Bakka atillee dhiisi ati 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 rakkoo hin qabu. Ati bifa waan qabduufu tsabaayin kan kee uleen dhufa, rakkoo hin qabu. Sootiin kun nama saalfachiisa. Tap godhaa, please. Hin taane. Rakkoo hin qabu. Guys, itti mudda, ammallee adabbii kana caalu si erga. Amma faa jechuun ilmaan meeqa akka dhallufaa himta laal, of dura deemtee irraa hidateette, ilmaan shan dhallee, durba lama, dhiira afur, ijoollee jaha, ijoolleen jaha. Galcha. Ara guys, dhumate dhumate, osoo isiin hin adabame. Yookaan isaan kuma hin galchinaa yookaan anallee kuma hin galchu. Haala hin jiru kun. Dursaallee shan manaa kennita, maaliif kuma nan galchuu wayitaa isaan nama aarsi taatamu. 1000 amma. Amma 1000 haseenu, ani ijoollee meeqa akka ashitti wajjin dhallu bichaa himnee himsiisee addaan baana, guys. Yalla. Laal. Caqas. Adabbii tokkoffaa. Amma for sure akkasiin injifadhu, namoota jajjaban na yaala jira. Eshi. Jedhee Guys, tap tap godha. Eshi, adabbii adabbii tokkoffaa. Tokkoffaa waan reefsi jedhe sana ashitti jetta. Qalbii waan hin yaadne hin qabdu. Ani bar gaafa natti ka'u niitii niitii jedha, intala Sheek Zaayid illee hin yaada. Qalbii waan hin yaadne hin qabdu. Dhiifama naa godhii, afaantu naal ba'ee jetta. Eshi. Ati immoo yoo an si injifadhe maal jetta beektaa? Kiyyuu kiyyaa. Ani ija TikTokii duratti jinjana narraa qannasaaf akkatti batarraqa malee baay'ee si jaaladha. Mucaa fiqirii ilmaan jaha sirraa dhaluu barbaadaa jetta. Walii gallee? Walii gallee? Ati akkas jetta, walii galleemi? Ee, atillee hin jetta, walii gallee, abshir. Waraabbamaa jira, sirritti waraabbamaa jira, kun dhiisii shakkii san. Uummata 1000 Guys, as double double tap, double tap, guys, mee share godha, share naa godha, guys, mee. Nasri ma'anolee tokkotti share naa godha, bannaa taachu. Nasri aanolee bakka arrabsite, ijoolleen Dubaay duriyya jette. Nasri. Wallahi billahi. Maarree akkas hin jenne orgareefiti. Hin jenne boon. Thank you, Abdu. Thanks, bro. Jabaadhaa, guys. Ashitti har'a kaa ashittiin jaartii kee harta'uun TikTokii irra ooluu kiyya beeknan salphattuun amma kaa'ette. Yes! Rafeet. Double, double, double. Guys, guys. Sirritti sirritti tap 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 tap, itti mudda. Injifataa jirra wallahi, itti mudda. Cala bira darbine bar. Mee kuma galcha. Mee nama 500 miti. Mee namni 500 kun tap tap godha. 500 ሰው tap tap haara gabaala tokko. Meeqa ta'e? 1500 seenne jechuudha. Thanks biyyaa koo Ummu Khalid. Shukran. Daddafa qaxxayi irraa qabda. Bakka oma takka ashitti si nyaadhee bar. Boru ganama makiinaa kaasee mana dhufa. Shaayii dhaabdee akka kaadhimaa yoo biyyatti dur nama laallatu dhufu sanitti akkasitti dhuftee na keessummeessitee saalfataa laal. Shiitii kee uffattee laal. Bomboliinoo bana, bomboliinoo Maal bana. Jedhama sila, shaarbiidha akka akkatti fuulatti maratan, shaarbii marattee maal jettee zanaa jettee teettee na eeydee na keessummeessita. Okay? Caalishaa hundi keessanuu qoya. Gifter. Abaaboo torba, guys, amma abaaboo torba, itti mudda. Maammee budaan nyaatte amma ka. Amma ka jara budaan nyaatte amma ka, abaaboo abaaboo bicha nama sadiitu hafe, abaaboo nama garagaraa nama sadi, abaaboo nama lama. Dafa. Edaa warri TikTok irra oolu kun jaalattee abaaboo akkanaa jechaa jiru. Sadii hin baay'ata, sadii hin Kan baay'ata. kennin faa ammaan kennin awwa. Thank Sadii you, hin guys. baay'ata eegaa Nu tursaa jira. Amma sadii hin baay'ata, guys. Jabaadha, yalla amma, let's go. Let's go. Ara በእናትህ ወይኔ ኪያሮ። Really? ወይኔ ኪያሮ አብዳ ቡዳ nyaatte. Hamzaa Hussein Ali. Shukran. Oh my God. Wayne Kiyaaro. Wallaahi ijoolleen dhiiraa jechaadha garuu baalageewwan Hamzaa Hussein Ali. Hamzaa Hussein Ali jechaadha. Hamzaa Hussein Ali baay'isawee jechuudha. Arsittii diida'a habiibtii ana. Ara jabaadha takka bichaa takka bichaa namni kuma akka arsittii diida'a kanatti wayyoo arsittii diida'a. Hamzaa Hussein Ali hedduu Mijattii fikir. ulfaatu habiibi. Galatoom. Wayne Kiyaaro. Hamza Hamza, it's okay, it's okay, I will show you, okay? Ulfaatu. Doesn't matter, bro. It will be happen. Hin mudata wanta. Laal laal uummanni jecha ati naan jedhi jette akka naa didu argitee garuu uummanni dursaa koo habiibi duudi koo si yaacitu. Si. You see? You see eessa keessa waan biraa laalin kee arba ishee. Garaagarummaa mabichaa laali taxalaalla. Thank you dursaa. Thank you Hamzaa Hussein Ali. Waan fedhe adabama malee waan ati naan jette hin adabamu. Tillee ammasitti. Lubbu. See, see is a difference. Wayne. Ilmi namaa akka jecha sana hin jedhu akka ittiin irraa baqatu argiteem. Qinaatitu akkas godhaa baroorra dhiiraa hin beekan. Hamzaa taanan dulloomee jira. Si hinaaffaa. Ati amma dhiirotuma baga sitti jedhe dursa, okay, baga natti style. Husha. ችግር የለውም። Kamarreen beekaa isaa bar dursaa fi Hamzaa lamaanuu hin hafti. Baay'isee achitti yoo an si dhiise jecha yoo an si dhiise Hamzaan ka Dubaay kasii kenna. Ani hin beeku. Beeka. Baay'isee. Kiyaaroo abshir. Amma deemi gara gadabbii oduu kee dhiisiiti. Kayoon. Miliqi kiyyuu naan jette arsittii diida'a warabbul kaaba. Duruu fiiguu beektaa milik miliquu beektaa baritti beektaa kana. Deemi. Maaliif miliqama hin miliqu? Jedhi waan an siin jedhe. Wallahi kiyaar keenya hin dhiisin ashittii walirraa bareeddanii. Yes, hin dhiisu. Baay'isee. Waan adabame siin jedhama adabame. Baay'isee ol bararii gabbararii allaattii duutiin lafa jedhan ol bararii gabbararii ashittiin abbaa feetaa jaalattu isiin itti heerumtu kiyaar Bashiir bicha. Osoo nu as jirru sagaxeeni Kaayiroo teettee tuun achi Awurooppaa Harree ol teettee. Duute kur jetta ofirraa duute waggaa meeqa guutuu amma sitti mul'adhe. Ani wallaahi Kiyaar Bashiir yoo baatii takka naa kee ani bar haga wannaa caala miira keessa uummanni wayita na galchu waatu har'aan tana tikeetii Kaayiroo muradhu na godha. Ara በእናትሽ nu jalaa duuta Kaayiroo dhaquu hin qabdu. Hin duu. Hin deemu. Ilaal ati asitti yoo natti heerumte. Yoo dandeette Burj gaafa Khaliifaa nagee jalatti shaantaa naaf Burji uffatu Khaliifaa jalatti jechuu. Burji Khaliifaa jalatti lidatii guyyaa dhaloota kee birthday kee sii kabajaa ምናምን baby showeriin kan kee laal Burji Khaliifaa bira buraakin bira dhayxee mandii affeeramtaa ምናምን salfi baay'ee bira dhayxee namicha sooqidda akkana godhu san biratti laal faasi godha kan hund gaafa Kaayiroo dhayxe Ani garuu faa jedha, ani faa jedha, dhugaa siin jedha. Ani gaafa faa jedha. Kaayiroo dhayxe garuu tap tap godhaa jechaatuma yoo ilma ara hin naffa'uu dhiisi hin corraba muudiin sun. No, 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 ta'eera. Laal Dubaay. Sima akka buskuutii fakkaatu tana qixxaa si gooti durriyyeen Kaayiroo. Qoy caqasi karoora keessatti ma oduu zim jettee hin guddisini. Dubaay hin dhufna visitiidhaaf. Dubaay isa jammar lifeiin isii expensive visitiidhaaf hin dhufna suuraa Kalifaa jalatti hin kaana. Turkii hin deemna. Turkii ammoo waan deemnuuf beekaatiyyuu. Okkoo ana wajjin deemta ka. Kan hunda ana qofaan. Ati Turkiidha. Ijoolleen Kaayiroo fi gurbaan mataa moluu Awustiraaliyaa jiru sun illee bar TikTokii fi Facebookii jaraatu nama banee itti kenna. Homaan beektu ijoolleen. Kun illee akka Harargee ka'een Kaayirootti of argee kun illee akka Baalee ri'iin tiisee jechuu. Qilee washaatii baheen Awustiraaliyaa dhaqe Kaayiroo keessa maal beeka? Nama asfaaltii gaafa Finfinnee Kai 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 ati ka waa beektu nu geettaa kai. Atu ka waa beektu kunoo dhaabattee Abtaa gartan Oromoo jidduu kanatti. Deem. Si faana jirraan maal jirre maaliin na faana jirtan mee na faana jiraachuu keessan maal Ai gara adabbii siin jedha eenyu si faana Idaa Habashaan kanattuu kee arraba malee ilkaan hin qabu naan jette. Hin haasa'e malee Oromoo Oromoo jedha malee Oromoon quba isin qabdu kanaan jedhan dhugama ija. Oromoon gara nama hinaaftu nama hinaafu takka takkaan takka takkaan takka takkaan mana galchiti. Oromoo immoo Yaa tap tap godhamee jiitu, thank you. Deemi amma gara adabbii ati. Maal adabamam? Maal siin jedhe? Maal naan jette? Waan Dhage. gareen si jechisiise san afaantu na alba'e dhiifama naa godhi. Maqaa Hamzaa dhayuu kiyyaaf dhiifama naa godhi jedhi dhiifama gaafa. Wanni akkas jedhu hin jiru. Ishii mataan dhaabadhu. Wanni ergaree fi jedhe sun of dura. Adabbii lammataa mataan dhaabadhu soofaa gara gadi. Aara amma gabbadhee jira biraashitti maal taate akkamitti bakka suuraa haadachoo si keessa gadaadha haadachoo wanni nyaataa oolte afaan hin siyaa yaa'u de. Deebi wal hiluun dhabameera anaaf si andur garaa si ilaafa sharrii kee keessa argeera kee Albashiir sharrii qabda de. Sharriin kiyya maali kasi fuudhuuf yaadatu sharriidha. Yaa Albashiir. Anuma maal ta'e jettam. Mataan dhaabattamoo waan ergaree fiiti jettuun da. Eesh adabbii tokkoffaa wanni ergaree fi siin jedhe sun jette afaan kiyya hin jedhu isa. Mataan dhaabadhallee. Poointii achi bira afaantu naal ba'ee dhiifama naa godhi. Hamzaa dhiifama naa godhi. Mataan dhaabadhu. Yaa dhaabadhu. Laal uummata kam tokko dhaabadhu. Maa mataan dhaabachuuf sa'aatii baafachuu maaltu fidere? Bishaan daayitu bar lafee fi. Naquuqa ka sa'aatiin kiyya baay'ee bishaan hin seenu. Foosil jedhama. Hamzaan ati baantu kanaayyuu hin beeku. Deem deem. Huccuu irraa akkam. Amma akkam godha? Mataan dhaabbata. Garuu dura tiishartii akkana hidhadhu booda sirraa gadi deebitee uummanni waan hin taane. Waa meeqa jira? Qixaatii biraan qaxxamu ta'e. Qixaatii biraan qaxxamu naqabi kootu luka mataatti ol naqabi. Maasii qaban luka mataatti. Mucaa. Kila wanni cabdi. Ol miila kee wal akka wannaa godhi ምንድን ነው kuni kartaatta. Fakkaanna kanaaf na jaalatte amma jaarsa ergadhuutii waan qabdu na fuudhii ani teetii jedhi yalla. Tufaatiin Iyyasuus kalaa'e jette ampi. Iyyasuus dhufuun isaa nafu garuu fagoo. Yesuus nutti kottu yookaan nutu si deemaa. Yalla jedhi amma laal ani wayi qirna jedhe yoo ati jedhi jettu san laal agartee namni nama jaalatu akkan jedhi yalla. Adabbii lammaffaa hoo? Hin jiru kana waadaa galteeti calqaba. No no wallaahi adabbii lammaffaa fidi as. Eeshi adabbii lammaffallee ani jaartii teeti jetta. Tana bichaa jetta. Adabbii sadaffaa mootu jechuun adabbii sadaffaa baay'ee si ta'aabsee si dadhabsiisee garuu booddirra kee ta'ee jira jetta. Daddafa. Taaf godha taaf godha taaf godha. Yalla abboo cinqii dhiisii adabbii fudhu daqiiqan dhume kalammattaatu injifatamaa jirta. Amma adabbii sadaffaa maali jettee iyyuu an baay'ee si dadhabsiisee. Ani baay'ee si dadhabsiisee garuu waan taaggalteefuu kiyyuu ani teetii na fudhu gali jetta. Yalla. Tokkoffaa maal jette ka tokkoffaa tokkoffaa as deebi'e. Ka tokkoffaa calqaba ani an sima yaaluuf akkas jedhi jedhee wannan jedhe sun sitatiidha. An sima yaaluuf akkas jedhi jedhee wannan jedhe sun sitatiidha. Waan qabduun itti kenni jaarsatti warratti ergadhu jedhi jaarsa. Warratti ergadhu warri silaas ittiin kennu. Hin jenne. Inna ani teetii jedhi jedhi. Wallahi bakara hagas jedhi jettee warratti ergadhu jette wallahi wallahi rabbi no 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 ani teeti jedhi. Sirra sirra. No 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 hin ta'u ka kinoo amma rabbashte wallahi rabbashtee jirta. Ayoonim ayoonim ani teeti jedhi. Maarree ani teessanii ani teeti anta No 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 annam hojii sheersin godhu tiyya bicha ani tee bicha jedhi jedhi. Bichaa maaltu fide bichaa maaltu fide bichaa maaltu fide. Jara moluu asii asirra suuraa kiyya. No daangaan tarin kee Arbashiir daangaan tarin kalaas. Daangaan tarre bakka ishii jaarsa ergadhu na fuudhi jedhi. Yaa Arbashiir jaarsa ergadhuuti deemiitii na fuudhi warra.